Eat Your Work Tube. Uguma yu sanyi motit. Uguma motin kafa gaki serochin. Gafiko fudate. Ana wajji wali galusat. Uguma yu baye nisanit gammad. Lakisa, ya moti shelo gifti miti. Gifti miti. Abagu. Gifti miti jechuun kee maa jechuu kee? Akkas jechuun koo isheen dameen dhaloota gaaqii seerochiiti malee intala geejjii soorrachee miti. Anis isa kanaafin isheen gifti miti isiniin jedhe yaa mootii. Dhiisi malee abbaa guru. Jilba lakkaa'uu kee kana dhiisi. Ani har'aa eegalee ishees fuudhee. Sanyii mootiitti ishee wal maka. Ilaalee!